Haccalu maaliif godhamuu dide? Hunduuree Haccalu jaalate. Warri Haccalu ajjeese nu jennee quba itti qabnullee Haccalu keenya jegnaa keenya jedheetuma faarsaa jira. Mootummaallee jechuu bara. Dubbiin Haccaluutuun dubbii jabdu. Warri isa ajjeese isin jettanii quba itti qabdanillee Haccalu goota keenya jedheetuma faarsaa jira. Mootummarraa kaasee jechuudha warra biyya bulchaa jirurraa kaasee. Nutis akkasumatti ummanni girrisaa jedhamee maqaan nutti ba'e faarsaatuma jirra. Har'a girrisaan qofti warruma har'a mootummaa waliin jiru keessaa baaftanii girrisammaan qofti sabiskiraayibii 28 gootaniisi. Kuni tasumallee waan hin fakkaanne. Ani akka kiyyatti akka dhuunfaa wallaalummaa kootiitti maqaa Haccalu hundeessaa jedhu yuutuubiin Haccalu sirbi Haccalu gadhiifamuun jalqabumaa dogoggora. Dogoggora dalage koree warri waan kana qindeesse namni beeytanii keessatti waa arga. Dogoggora of keessaa qaba wanni kun jechuudha. Sababiin inni dogoggora qabuuf akkuma isin argitan kana bu'aan isaa yaadan argamaa hin jiru. Akka isaan yaadanitti bu'aa argamsiisaa hin jiru. Maaliif hin beeku kan manni itti amanu. Haccaaluma jedhee gadi seenee calawu nama birii sabiskiraayibii godhe. Haccaaluma seenee gadi seenee calawu nama birii sabiskiraayibii godhe. Nama birii daawwate. Osoo waa'ee sirba hatamiititti hin tariin duratti wanti kun osoo jalqaba. Mee ilaalaa fakkeenyaaf amma sirba galaanaa gaaromsaa baase ilaalame. Bakka biritti gadi hin dhiifne yuutuubii isaa irra gadi dhiise. Akka itti daawwatamee argite torbee sadi keessatti miiliyoona 3 daawwatame. Akka taarika Itoophiyaa keessatti laayikii 100,000 fi 5,000 torbee 3 argate hin jiru. Har'a Addaam Wandimmee jechuudha. Gurbaa kana ka amma sirba baase maayii kana dabuubii san. Miiliyoona 12 wayitu laale. Garuu laayikiidhaan galaana dursa jechuudha. Sababiin isaa maali? Sirba galaanaa gaaromsaa dhaabbataa ta'eetiin waan beekameef uummanni akkasii beekee gadi seenee sabiskiraayibii godhee fi laayikii godhee fi seenee fi daawwatee jechuudha. Har'a wanti ifaajee maatii Haccalu balleesse maqaa Haccalu hundeessaatiin sirba yuutuubii banuudha. Dogoggora guddaa argitee bakka kanatti. Maaliif daa'ima isaatiin banamuu dhabe? Maaliif niitii isaatiin banamuu dhabe? Yuutuubiin kun jechuudha. Eega baatiin kun bu'aa argatuu barbaachise. Daa'imman kana bu'aa buufnaa barbaanne. Haccalu Oromoon akka jaalala isaatitti akka isa jaalatutti waan barbaadu haa godhuu fi eega murteessine. Maaf Haccalu hundeessaa kanaan gadhiifame yuutuubiin isaa? Sirbi Haccalu hundeessaatiin mamata. Maaliif kana isiniin ja'a? Har'a Oromoon sirba Haccalu saamee Oromoo jechuun dandeessan. Namni maqaa Haccalu hundeessaatiin sirba banatee fayyadamaa jiru marti Oromoo jechuun hin dandeettan. Sabni biraallee keessa jiraachuun mala. Nama beeka jira afaan Oromoo beeku. Amaara keessa, saboota garaagaraa keessa Itoophiyaan saba baay'ee qabdi. Kanaaf amma namni maqaa Haccalu hundeessaatiin yuutuubii qabu marti Haccalu Oromoodha jechattanii murteessuu hin dandeessan. Maaliif bifa isaan beeytanii maal inni akka ta'e hin beeytanii kanaafuyyuu murteessaa hin dandeettan jechuudha. Kanaaf ana akka kiyyatti Haccalu hundeessaa jedhanii sirba viidiyoo achirra gadhiisuu parsantii tokko amma ittiin tujjaaree warri maqaa Haccaluutiin jiru. Wallaahi ittiin tujjaaree jira uummanni. Ifaajee maatiin Haccalu ifaajee ittiin tujjaaraa jira. Har'a uummanni miskiinni cal jedhe ani akkanumatti isiniin galuu isin. Haccalu hundeessaatiif sabiskiraayibii 28 godhama yoo isin jettan. Nama xiqqaa guddaan faarsu, ka biltsiginnaan faarsitu, ka girrisaan faarsu kana 28 jechuun sa'atii takkatti 28 sa'atiin takkatti guddata 28 argachuudhaaf. Wanni ifaajee isaa balleesse maqaa Haccalu hundeessaa jedhu kana yoo ati gaseentu namni nama biri daawwatee bayaa jira. Bakkuma bir seenee bayaa jira. Mee ofuma keessan irraa laala. Wayita Haccalu hundeessaa jettee ati itti barreessitee gaseentu eenyutu sii dhufaa jira. Sirba akkamiitti dhufaa jira. Malli maali ka jedhu kana kabarii gubbarra kaatanii iskiriinshutii isaarra wanni isaarra jechuudha. Wayita ati keessa gaseentu ammoo waan biraati. Garuu sirbi isaa maatiin isaa maxxansee yuutuubii maqaa isaatiin baname kabiri. Kana jechuun Oromoon 28 qofa sabiskiraayibii goote jechuun walumaa galatti ifaajeen maatii Haccalu hatamee jira jechuudha. Hatamuudhaaf deemaa jechuu ammas isinii galee hatamuudhaaf deema. Tokko kana kuni jalqaba dogoggora ta'e. Amma wanni martuu ta'e. Amma ammoo kallattii ani isiniin jedhe saniin bifa saniin fayyadamuudha qabda. Yuutuubii Haccalu hundeessaa dhugaa warri baruu barbaaddu isin dhiisaallee hin jiran akka isin hin seenne isin godhan agartaniimi. Barnan dhiisanii amma attan feesbuuka harawa kanaan dubbachuu na dhorga. Waan akka ta'e hin beeku sagalee makiyya kana waraabbatee na fakkaatte warri addunyaan. I don't know. Waan takka kunoo namni oluma deema gaduma yaasan namuma jalaa yaasan kuni waanuma hin jirre wanni mootummaan kun nu godhe waan dubbannuu miti. Gaafa tana keessaa baanee dubbanna waa'ee kana. Walumaa galatti Haccalu hundeessaa sirba isaa argachuu ka barbaaddan yoo ta'e akkam gootu bifuma kanaan akkana gootanii akkanatti wanna nama isinii fidee jedheef haaluma salphatti argachuudhaaf akkam gootu
Kuno akkanatti jiraachuu qaba. Akkana jiraachuu qaba YouTube'n Hacaaluu sirrii. Yoo akkana hin taane bifa diimaa amma malli maali jedhu san hin jiraannaan YouTube'n Hacaaluutiin miti. Sinii galee YouTube'n Hacaaluutiin miti. Kana hundi keessan irra deebitanii sirreeffachuu qabdanii jechuudha. Naggaadeen baay'attee jirti. Naggaadeen baay'attee jirti. Hattuun baay'attee jirti. Kanaaf jarana wanta Hacaaluu Oromoon Hacaaluu jalaa hin hatu. Garuu maqaa Hacaaluutiin namni fayyadamu marti Oromoo jechuun dogoggora. Sababiin isaa anarra yoo sirba Hacaaluu Hundeessaa shaqqalaa jiraadheen agartan kallattiidhaan baasaanatti duulaa malee Oromummaa akkas godhadhaa Oromummaan akkas taate Oromummaa jibbaan je'in. Badii dalaydee Ahmad maaliif sirba Hacaaluu gadi buustee irra keettee dhiinarratti duuli? Riippoortiin irra godhi. Oromoo isin mootummaan irra akka aktiivistiin keenya tokkocha fuuran baafanne nu godhe. Facebook irratti jechuudha. Isin nama sirba Hacaaluu Hundeessaa haate riippoortii godhuu dadhabdanii sirbi Hacaaluu hatame maaloo Oromummaa wakkadhattanii. Maali mee ufuma laalaayyuu sadarkaa isin irra jirtan uf laalame. Ufuma daalame har'a nuti Facebook kanaan haasa'uu dadhabne. Kan irratti cufaa jiru uummata Amaaraati. Wal ijaaranii afaan Ingiliffaatiin wal qopheessanii nama godhataniitiin waan barbaachisu barreessanii riippoortii godhan. Nuti afaanumatti hafne jechuudha. Mee ishii isin amma Hacaaluu Hundeessaa sirba kaleessa galgala YouTube'ii baay'ee irra gadi buusan CD'dhaan gurgurame. Online irraa bitadhaa jettan. Online irraa bitadhaa jettanii osoo sirbi YouTube'ii gadi hin dhiifamin ka CD gadi dhiifne jettan. Sila sirba isin online'iin Amazon irraa Apple'ii maalii irraa bitadhaa jettan san Oromoo malee sabni biraa waan bitatu isin fakkaatu. Oromoo maqofatu online'ii irraa sirba Hacaaluu bitata. Eenyummaanuu bitachuu danda'a. Amaarri bitachuu danda'a. Tigreen bitachuu danda'a. Sabaaf sablammiin Itoophiyaa hundi bitachuu danda'an. Xayyib abbaan bitatee achi fuudheetiniin online irratti booda maxxansee YouTube ittiin dalagataa jira. Isin ammoo gadi yaatanii Oromoon akkana godhe Oromoon akkana godhe. No, Oromoo mara walitti hin qabina. Oromoo keessaa ka quba qabu, ka badii qabu ka beeytan, abbaa YouTube'ii Hacaaluu shaqqalee ka beeytu, maqaa baasi ummata duratti riippoortii godhi, ammoo badii dalayde waan kanarraa of sirreesi, Hacaaluu jalaa dunyaa Hacaaluu maatii isaatiif kenname hatuun sirrii miti jettee itti murteessu sirra jira malee Oromummaa jibbaa Oromoo akkas ta'e yaa jaran. Yoo dhuguma rabbiititti sirba Hacaaluu Hundeessaa kana abbammaan fedhe haa ta'u, saba kamirraayyuu haa ta'u. Sirba Hacaaluu kana nam tokko gadi buusee YouTube'ii isaa irraa kaasee YouTube'ii irratti fayyadamee yookaan ammoo miidiyaa garagaraa irra oofee riippoortii isin godhuu baattan sadarkaa irra jirtu Oromoo uf laali. Warra OMN dabalatee ani ogeessa miidiyaati warra ofiin jettu. Anatu miidiyaa beeka waa hunda beeka ka ofiin jettu. Warra OMN hoggantu, warra keelloo hoggantu, warra maarree hoggantu, warra miidiyaa Oromoo hoggantan hundi keessan yoo namnummaan tokkochi YouTube'ii Hacaaluu Hundeessaa kana sirba isaa kana gadi buusee bakka nu barbaannuun alatti ka irratti fayyadamu taate riippoortii godhuu qabaattan taate isintu kijibdoota. Nu bilisoomsuu dhiisi wannummaan isin beektan takka illee hin jiru zeeroodha jechuudha mataan keessan. Zeeroo keessaa macarrasha. Nu har'a Feesbuukaan akka itti uummata keenya sagalee taanu dhabne guyyarraa akka nama har'a takka jedheetiniin Oromoodhaa sagalee ta'uu jammaree Feesbuuk addisii banannee isinit dhufna guyyarraa. Feesbuuk addisii banannee isinit dhufna guyyarraa. Isin ammoo ifaa jee maatii Hacaaluu Hundeessaa. Ummanni Amaaraa afaan banachuu nu dhoorgee nu cuqqaalee huccuu afaanii nu cuqqaalanii nu teessisan isin sirba maatiin Hacaaluu ifaa jeetiniin bu'aa maatii sanii haa argamsiisu jedhe abbaan tokko fuudhee YouTube irra kaatu maaliif nama sana baartati? Ana yoo taate natti duulin natti hin duulin riippoortii godhi. Saniin gara kaanitti maqaa kiyya uummata Oromootitti dhugaa dhibbaan dhibbatti yoo ana ta'uu amantee jechuudha. Dharaan osoo hin taane ka dhugaa. Isa dhugaa riippoortii irra godhi yoo namummaa qabaatte afaan bichaan afdaagati yallam jedha Amaarri kun yeroo tokko tokko. Oromoo afaan kanatu hin salphise. Afaan biran taatu dubbiin teenna. Hojiin har'a mee sirba mucaa kanaa mee haa hatamuqa. Ani miidiyaa OMN irra dalaga, ani keelloo irra dalaga, kana caaleen jiru, ani akkay godha, kasi caaleen jiru. Maaf riippoortiin goone re? Maaf hin goone? Dheengadda sibratee di afroo. Riippoortii goona jettanii miiliyoona takka guyyaan seensiftan. Wallaalummaan kana caale jira. Beekaadha yookaan yoo miidiyaa irratti as baatanii YouTube'dhaan nutti iyyitan namu waa beeku wayii fakkaatan. Namu ogummaa wayii qabu fakkaatan. Ofii har'a sirba Hacaaluu Hundeessaa namni gadi buuse riippoortiin goone. Nutti iyyuun alatti. An Oromummaa wakkadhaan alatti. An Oromummaa dhiiseen alatti. An Oromummaa keessaa na baasa. An Oromummaa keessaa bahi keessaa deemi. Waa argamsiisi yookaan galgala ganama miidiyaa irra teettee afaan hin banini.
ogummaa yoo qabaatte riippoortii godhii afaan qabi ifaajii Hacaaluu Hundeessaa addunyaalleen si waliin dhaabatti warri yuutuubii illee si waliin dhaabata sirbi kun sirba Hacaaluuti seera marawaan marti ulaagaan isaa xumuramee tiriin gadhiifame maali ogummaan keessan warri OMN goraagortan mee warra diqqaa kanattuu gadi hin deebu'an isinummaa warri OMN goraagortan warri keelloo miidiyaa goraagortu warri kuush miidiyaa goraagortu Farhaan Abdusalaam faa maal dalaydati hujiin kee maali teknikaa shaana ogummaa qabda OMN satellite irratti eeyda tayyib sirba Hacaaluu Hundeessaa kan namni fuudhee achirra qabbuus riippoortii maan goone daqiiqa takkatti ogummaa teessan guyyaa qiyaamaatiif nuu keettanii gaafa jahannam seentaniif jannatallee waan galtan natti hin fakkaatu guyyaa qiyaamaatiif keettanii ogummaa keessan guyyaa qiyaamaa waa takka nu fayyadaan jiru wanni isin beeytan har'a Oromoon bu'aa dhabee an har'a akkamitti akka nama addisii har'a Oromoodhaa sagalee ta'uutitti guyyarraa feesbuuk addisii banadhee isinit dhufa ummanni Amaaraa gana guutuu nu salphise isinoo har'a Hacaaluu Hundeessaa jala yuutuubii nutti iyyuudha bakka isin hojiin keessa hojiin argamsiisi afaan bicha wallahi billahi biddana qabdana an akka keessan ogummaa miidiyaa maalii jedhee miidiyaarra taa'ee galgala ganaman iyyu teknika maalii jettanii har'a ammoo wanni isin nutti iyyitan maali sirbi hacee hatame sirbi hacee hatame maaltu hate sirbi hacee maalee hidhaati wayita sirbi Hacaaluu hatamu ati maalee hidha OMN irraa baazuqaanu gannaqa yookaan keelloo irraa baazuqaanutti gannaqa riippoortii godhi maa hin hojiin kee ogummaan kee eessa dhaqe yaa ummata waan beeyne qullaa boonuu nama akkanaan argeen beekan hundi keessa wayita kaameeraaf duuba keettanii waa akkana kekkeettanii maal jettan nama ogummaa wayii bakka kompiitara kana sirrii danda'u wayii nama fakkaattan tayyib gaafa dubbiin qabatamaan dhufeetiin hin jedhu waa takka hin jiran anamma sirba Hacaaluu Hundeessaa yuutuubii baay'ee irratti arge maaf riippoortiin godhina yaa naasatal OMN isiniyyuu tokkoffaan isinirraa gadi jalqaba ijoollee didiqqoo dhiisi warra Oromummaa waakkadha jedhuu mitiyan isinummaa warri gubbaa jirtan warri OMN hoggantan har'a ummanni Amaaraa aktiivistii Oromoo tokko hafuura baafachuu dhoorge biqaatii isaatiin dandeettii isaatiin ogummaa qabuudhaan Oromoon har'a yuutuubii Hacaaluu Hundeessaa tiifachuu dadhabde biyya bulchuuf tartirta wallaalummaan kana caale maaltu jira akkuma dheengadda sirba Teedii Afroo riippoortii goona jedhaa warra sirba Hacaaluu Hundeessaa itti fayyadamullee miliyeena galchaafi miliyeena itti galchaa achi booda dadhabne jedhaa mataa qabadhaa ta'a akka nama dhukkubsate miliyeena tokko ol galchitanii sanirraan mataa qabattan yuutuubii miseejii walii ergaa miseejii walitti waatsaappiidhaan iimoodhaan faayibariidhaan telegiraamiidhaan achi booda hoo miliyeena tokko galchaa sanirraan funyaan qabadhaa ta'a wallahi laziib bada ogummaa keessa wayita kaan ammoo giriin maalii jettan kana giriin maalee garee gootanii ogeessi sin caaleen jiru yaa salaam yookaan yoo dubbiin dhugaa qabatamaan gadi ba'u Oromummaa waakkadhaan alatti ogummaa takka waan biraa waan agarsiiftanii bakka Oromummaa waakkachuun dhufe obboleessa wanni Oromummaa si waakkachiisu hin jiru ogummaa akka qabaattu miidiyaarraa galgalaa kanama tanaffastaami goota nutti buufta dhaqii dhukkee itti kaasi sirba haceeti daqiiqaa takka yoo ati himannaa rabbante warri yuutuubii dhukkee itti kaasa maan goone maaliif Oromummaa waakkatta daqiiqaa takka kana nuti hin fayyadamne gootu hojiin alan gootu bilaash harkaan gootu Oromummaa maaluma si waakkachiise Oromoo ta'uu isaa akkami beeyte ammoo ana yoo ta'e maqaana beeyta maqaana dhayi akkana dalayde ahmannaan jee Oromoon sirba Hacaaluu hattu hin jirti hin jirtu amani kana Oromoon sirba Hacaaluu hattu hin jirtu dhugaa sitti ba'an yoo dalagamerree dogoggoraan dalaydi Oromoon dogoggoraan sirba Hacaaluu yuutuubii irratti namni fe'uu hin danda'a garuu beekeetii miti sunuu ammoo daqiiqatti kaasuu qaba of jala itti fayyadamuu osoo hin taane mallaqa ittiin argachuu osoo hin taane riippoortii irra godhuu qabdan isas sanii miti nama dhaamsi wanni kana mara isinii tuqeen maaliif namni har'a sirba Hacaaluutiin fayyadamu Oromoo qofaa miti onlaayinii irraa kabitataa jiru Oromoo qofaa miti sabaaf sablammiin Itoophiyaa keessa jiru warra afaan 86 dubbatu sirba Hacaaluu bitatee yuutuubii irra kaa'achuu danda'a maal godhee maqaa Hacaaluutiin jira Hacaaluu Hundeessaa jedhee banate Amaaraa haa ta'u Tigree haa ta'u Walaayitaa haa ta'u Sidaamaa haa ta'u Kambaataa haa ta'u Oromoo haa ta'u bifa isaa agartee ati Oromoo jettee irra akka duultu bifa isaa agartee ati Oromummaa waakkadha ka jettu no sammuu dhiphinna sammuu qabdan bal'istanii yaaduu hin dandeessan jechuu warra bal'istanii yaaduu hin dandeessan namni bifaan sitti mul'anne tokko ati Oromoodhaa jechuun hin dandeessu tokkoffaa lammaffaa ammoo onlaayinii irratti
CDdhaan abbaan fedhe dhaqee doolaara 5 kafalee bitatee YouTube isaa irra kaachuu danda'a. Namichi sun fidee wayita YouTube irra kaa'u hojiin kee maali? Daqiiqaa takkatti riippoortii irra godhu baqa allaqe. Kanaan alatti Oromummaa waaqadhaa, Oromummaa na jibbisiisinaa, Oromummaa na jaalachiisinaa, Oromummaa nagahee kuni wallahi waan namarraa deemu illee mijaran. Saalfadhaa jiran of jala. Isin yoo waan dandeenye walumaan dubbatina. Yoo ammoo waan san biqaatiin qabaanne Oromummaa waaqatina. Oromoo miti kana godhaa jiru. Amaara ta'uu danda'a, Tigree ta'uu danda'a. Maaliifi abbaa YouTube kana fayyadamaa jiru hin beektu. Yoo ilma Oromoo ta'uu itti amantu taate, YouTube aktiivistoota Oromoo, hayyoota Oromoo abbaa fedhee yoo itti fayyadamaa jiru beektu taate, Facebook irratti achi maxxansi kun Oromoo namni sirbaa caaluutti itti fayyadamaa jiru, ittiin daldalaa jiru ebalu. Hundi isaa haa dhaga'u. Sangoodhi abboo yoo nama taate yookaan ammoo isaayyuu sangooteen dhiiftu riippoortii irra godhii geessi. Ebaluu kanan maxxanse jedhi alla qallat dhumate. Yoo riippoortii irratti hin godhin anaa kana jechu. Yoo an fuudhee sirbaa caaluu YouTube kiyya irra kaa'e. Yoo YouTube kiyya riippoortiin irratti hin godhin yoo ana qofa arrabsitee dhiifte wallaalaan akkasii hin jiru jechu. Wallaala gadiisi ka YouTube irra kaate san osoo hin taane. Awwaluma waan ogummaan qabne hin xaarina. Oromoo nuti waa maraan akkanatti duubatti hafuun sirrii miti. Ani ganaa isin taazzabuu deemaa jira. Ani har'a Facebook 10 keessaa guyyarraa Facebook banee hin callisu waa'ee Oromoo jedhee guyyaa 4 guyyaa 5 turree akkanuma dhufnee isin dubbataa jirra. Eenyutu akkana nu callisiise uummata Amaaraati. Isinoo Oromoo yoo rakkoon isin jabaattu Oromummaa waakkachuun alatti ogummaa barattanii waan kana godhuu maa dadhabdanii. Dubbiin isin jabaannaan Oromummaa keessaa ba'uuf deemta. Ani Oromummaa keessaa baya. Oromummaa na jibbisiiftan biqaati yallaminde. Waggaa meeqa miidiyaa fayyadamaa jirtan? Waggaa meeqa ogummaa miidiyaan fayyadamuu olii oofaa jirtan? Hundi keessan har'a warra sabiskiraabiin keessan 50 oliiti. Warri YouTube fayyadamtan. Akkamitti ogummaa akka kanaa dhabdan jiran? Nu xayyib social miidiyaan fayyadamnu amma waa'ee teknikaa maalii kanaan akka kiyyatti fasaada maalii kanallee hin beeku ittillee yaadeellee hin beeku olii gadillee oofu. Dhugaa yoo isinitti mee jechuudha. Har'a namni YouTubein isaa sabiskiraabii 50 ol qabu 50 ol qabu ogummaa miidiyaa qabaachuu qabdaati. Tokkoffaa waa danda'uudha qabda. Kompiitara sirrii danda'uudha qabda. Waan godhamuu qabu godhuudha qabda. Cal jetteetuma viidiyoo irra feeteetuma gadi buutee taa'uu miti. Har'a yoo sirbaa caaluu hundeessaa nama YouTube caaluu hundeessaa fuudheetuma fe'ate. Abaartaniitumaan arrabsitaniitumaan Oromummaa waakkanna jettanii kadhiiftan taate inuma salphannee bar. Ammoo numarra salphate bar. Hatta warra gubbarra jiru OMN nama miidiyaa guddaadhaan Oromoodhaaf. Warri OMN keessa hojjetu Farahaan irraayyuu kaasee warroota teknika kanarratti ogummaa qaban jennee eeyna. Kabiraallee ijoolleen Oromoo warri kophaa YouTube isaa fayyadamullee dhibba jira. Keelloo miidiyaa warra keessa jirullee ogummaa waan akkanaa qabu baay'ee jira jennee abdanna. Yoo kana mara keessa sirba Hacaaluu hundeessaa YouTube irra fayyadamee namni ittiin daldalatu taate sirba san yoo riippoortii hin godhin wallahi anaka kiyyatti inuma salphanne Oromoon salphatee jira ganaa takka jennee barumsa nu barbaachisa barachuu qabna jechuudha. Barachuu qabda. Keessattuu isin warri miidiyaa fayyadamtan barumsa cimaa isin barbaachisa jechuudha bakka. Ummata kanatti waa akeeytanii Oromoo kunoo bakka kana tuqi bakka kana tuqi bakka kana tuqi dhumate. Waan akkanaa barreessine waan akkanaa bakkanaan ergi dhumate. Eega ogummaa akkanaa kanan qabaanne wannummaan ati galgalaa ganama miidiyaa irra teettee yookaan akkas jettee yookaan akkas jettee anammoo nama biraati aaraan jiru. Warruma gugurdaa gubbarra jirtan gubbaa jechuun OMN irraa gadaa kaanu jiran. Nama kaan amma ijoollee YouTube fayyadamtu akkanaan isaayii osoo hin taane. OMN irraa jammaree namni ogummaa kompiitaraa qabu kamu Oromoo ta'ee jechuudha. Sirba Hacee hundeessaa nama YouTube irra kaa'e sakandii sanitti yoo riippoortii irratti hin godhin namicha sanii miti sii gadheen. Ka YouTube Hacaaluu fudhatee miti sii gadheen. Nama YouTube Hacaaluu fuudhee YouTube irra fe'ate ammoo Oromoodha jettanii quba itti qabuu dhiisa. Oromoon sirba Hacaaluu hatu tasumallee hin jiru amani. Amani na amani anatu siif hima. Oromoon qulqulluun sirba Haceetiin daldaltu hin jirtu. Ana siif hima. Gubata garaa isaa martuun beeka jaalala Hacaaluu qabu Oromoon. Isin caalaa jaalata Oromoon Hacaaluu. Warra har'a Hacaaluu jaalattan fakkaattan kana caalaa warri as bahee miidiyaadhaan hin dubbanne warri as bahee sooshaal miidiyaadhaan waan jenne isin caalaa gubata qaba Hacaaluudhaaf. Namni YouTube irra sirba Hacaaluu kaatu hin jiru. Kanaafuu akkamitti isin Oromootu sirba Hacaaluu hate jettaniitiin nama bifa isaa hin beekne nama maalummaa isaa hin beekne maqaa Hacaaluu hundeessaa jedhu kana qofaan Oromootti quba qabdan. An asirratti dhaamsa isa dhumaa isinii dhaama. Wanni takkattiin isinirraa eeggamu maali? Ana yoo taate
YouTube irra fe'adhee yoo na agartan narratti duuli. Tokkoffaa narratti duuluun duratti YouTube irratti sirba an fe'adhe san riippoortii godhi. Achi booda narratti duuli yaa haywaan. Yoo ogummaa qabaattan yookaan nama arrabsuudhaan riikaardii qaruma cabsaa jirtan kaleessallee akkasuma. Nama arrabsuudhaan riikaardiidha hojiidhaan sifiri. Har'a namni sooshaal miidiyaa fayyadamuu dadhabe Oromoo malee eenyuun saba biraa keessa jira, Amaara keessa jira, Oromoodha. Wal arrabsuun alatti waan bu'aa qabu gadi teennee hin dalaynu jechuudha. Kanaafi dubbiin Hacaaluu Hundeessaa dubbii jajjabduudha. Kanaaf tooftaan ittiin ummata kana warra sirba Hacaaluu Hundeessaa fayyadamu sirba kanaa jecha yuutuubii isaa waggaa meeqa ifaajee kassarsuun dirqama keessanii jechuudha. Warra yuutuubii amata meeqa ifaajee yuutuubii isaa guddifate fuudhanii yoo isaan sirba Hacaaluu irratti fe'an dhabamsiisaa jala riippoortii godha. Wajjin haasa'ina ittiin duulina hin arrabsina dhumate. Ana yoo taate maqaa kiyya qofa maxxansi riippoortii godhi yuutuubii. Bakka anatu balleesse kaa. Anatu yakka dalage kaa dhumate riippoortii bakka dhumate wanni na arrabsaa ooltuuf hin jiru. Ogummaa beeyta amma fakkeenyaaf amma isin martiin beeytan ijoollee yuutuubii dalagattan. Waggaa meeqa ifaajjanii yuutuubii keessan guddifattan. Waggaa meeqa itti xaartanii yuutuubii keessan hagana hangaattan. Garuu sirba Hacaaluu Hundeessaati jecha wanni ati waggaa 3-4 xaarte aba amman suuraa si harkaataa jechuudha. Oromoo kana gootee argisiisuu qabda malee sirba Hacaaluu akkasiin godhini kuni waan si fayyaduu miti. Aslan yoo afaanuma bichaa taatan isin laalla barana jechuudha. Riippoortii godha. Ogummaa namni qabdu kamuu pilaanii baasii ummata keenya jala gadi kaayii Oromoo marti si waliin jira. Oromoo marti isin waliin dhaabata. Kanaafi tokko kana jalqaba irratti ammallee wanni ammallee dogoggora biraa keessatti akka kiyyatti dogoggora natti ta'e CD Hacaaluu Hundeessaa guyyaa kaleessaa onlaayiniin gurguramuudhaanaaf dogoggora. Akka anaatitti. Sababiin isaa dogoggora jedhee maali? Hacaaluu Hundeessaa artistii beekamaadha, hayyuudha. Sirbi isaa Amazon, Affilii miidiyaa wanni irratti kaamuun bareeda. Garuu haa ta'uuti wal afoo godhamuu dhabe dubbiin kun. Guyyama yuutuubiin gadhiifamu onlaayiniidhaalleen qarqaarsaaf jedhamee uummanni akka bitatu godhuu dhaban malee osoo yuutuubiidhaan gadi hin dhiisin onlaayiniin gadhiisuun sirrii miti. Warri amma onlaayiniidhaan gadhiifame sun onlaayiniidhaan dhageeffatee quufee jira. Kun amma addatti waan biraati. An akka kiyyatti jechuudha. Wal bira osoo godhame, osoo marti guyyaa borii godhame baay'ee dansaa ture. Yaani ka onlaayiniidhaallee CD uummanni ajajatu ka biyya keessaallee wanni isaa wal afoo osoo ta'e banne wanni akkas bareedaan jiru. San caalaayyuu ammoo sirba Hacaaluu Hundeessaa Amazon marra kaayanii jechuudha. Eega yuutuubiidhaan gadhiifamee xumurame booda Amazon marra kaayamee akkuma kanaan dura godhamaa ture. Ammallee affilii akkuma ammeeda Dr. Heenok Gabbisaafaa isinii maxxansan sanitti achuma gubbarra kaayamee sirbi isaa awwala osoo gara yuutuubii ta'an yuutuubiitiin gadhiifamee daawwatamee ummanni Oromoo sabiskiraayib godhee fi sirba isaa kana sirriitti daawwatee fi achi booda CD wanni irraallee bitate baay'ee dansaa ture. Garuu haa ta'u amma wanni marti dalagamee gadi dhiifamee jira onlaayinii jettanii onlaayiniin isin gadhiiftan kunoo sirba Hacaaluu yuutuubii mararra gadhiisiiftanii warri onlaayinii irraa bitatu Oromoo miti. Oromoo yoo bitatellee ofii isaatii dhageeffatee callisaa jira malee miidiyaa irra baasee yuutuubii irra fe'ataan jiru. Warri yuutuubii irra fe'atu warri maqaa Hacaaluutiin naggaadu hundi Oromoo jechuu hin dandeenyu jiran. Hundi Oromoo jechuu hin dandeenyu. Oromoo keessaayyuu yoo Oromoo beeynu taate jalqaba maal akka namaa dalaydenne irra duuluudha. Osoo irratti duulan baniin duratti ammoo riippoortii irra godhuudha. Riippoortii irra godhuudha. Riippoortii irra goote waan inni dhimma isaa ifaajee waan inni yuutuubii isaa waggaa meeqa ifaajee guddifate irratti cuftee jirta. Eenyutu ofirra cufsiise isatu ofirra cufsiise jechuudha. Osoo akkanatti itti himan dhaqee sirba Hacaaluutiin yoo naggaate dhaqee sirba Hacaaluutiin yoo daldaale isatu uf salphise. Ka isatu yuutuubii isaa waggaa meeqa ifaajeef jalaa kassarte jechuudha. Oromoon homaan balleessine. Kanaafi yoo sirba namaa riippoortii godhuu hin danda'in yoo yuutuubii Hacaaluu riippoortii godhuu hin danda'in nama abaartee wanni fiduu dandeessu hin jiru. Inni ittiin dalagate ittiin daldaalate ifaajee maatii isaa ittiin nyaate dhumate abaarsi kee homaa nama hin godhu. Arrabni ati nama arrabsitu homaa isan godhu inni birrii ofii shakaashakee jira jechuudha. Walumaa galatti falli jiru maali? Nama arrabsuun hiikan qabu. Oromoon faayidaan qabuun hiikan qabu. Oromoon nu jibbisiiftaniin hiikan qabu. Riippoortii godhi abboo nama ta'ime. Nama ta'i yaa Oromoo. Nama ta'i namummaa kee argisiisi. Ogummaallee qabaadhaa jedhan. Ogummaallee qabaadhaa. Sooshaal miidiyaa kana amata baay'ee fayyadamaa jirtanii. Ogummaa qabaadhaa mee jedhan. Riippoortii goona jennaan godha argisiisa. Nu har'a feesbuuka fayyadamuu dadhabne yaa banii Aadam. Isin sirba Hacaaluu hatame riippoortii godhuu yoo dadhabdan maaf na abaartanan?
biqaatiin isin caalee argamee jechuu baran isinii gala gaafa yuutuubii Hacaaluu Hundeessaa nam tokko fidee isin irratti itti fayyadamee riippoortii godhuu dadhabdan namichi sun ogummaadhaan isin caalee argamee jechuu akkamitti wanni akkana ifaa jeetees jala hatee wayita tokko ittiin fayyadamu ati wallaalaan bilaashuma teettaa jechuu bilaasha badde heeshi ogummaan keessan eessa dhaqiree kompiitarri isin kaleessa beeytan eessa dhaqiree qibibbiriin isin badhii keessa balleessitan eessa dhaqiree ogummaan isin ittiin fasaaddan eessa dhaqiree kana addanuu baa yeroon jechuudha. Isinii galee hayxi jirtu tanaana biratti namatti hin duulinaa naman arrabsinaa oromummaa jibbineen jedhinaa ogummaa qabaadhu wallaalummaa keettu oromummaa si jibbisiise eega wallaalaa taate oromoodhumaa si hin godhu oromoon ammoo barachuu qaba. Yoo barattee ogummaan qabaanne wanni oromoo si jibbisiisu hin jiru ufitti aari akkamiin wallaalaa ta'ee jedhi. Akkamitti ogummaa waan haganaa dhabee nama sirbaa Hacaaluu Hundeessaa hatu riippoortii godhuu dadhabe ufitti aari. Leesh oromoo mara jibbite akkamitti oromoo mara jibbitan sirbi sun ka isaa ta'uu mitiin beeyta dhaayitee riippoortiin gootu akkamitti ufitti aartee oromoo jibbitan maasii godha oromoon dee oromoo jechuun nama takkaa bitii bar namicha yuutuubii irra kaate sanii bar oromoon sun yookaan Tigree ta'a yookaan Amaara ta'a yookaan Walaayitaa ta'a yookaan Sidaamaa ta'a yookaan oromoo ta'a hin beekamu kuma isinuu jettan ka maqaa beeytan maqaa dhaya saniin gara kaanitti oromoo iyyuu yoo ta'e ogummaadhaan si caalee argamee jechuudha. Riippoortii sirratti goona osoo ati jettuun fidee yuutuubii irra kaatee riippoortii irratti godhu yoo dadhabde oromoon komatiniif komadhu baramsa dhabde jechuudha. Biqaatiin qabdu jechuudha. Sii galee ani deebiin kiyya kanuma isinii ta'a. An dhugaa isinitti himaa. Gizee kamuu dhugaa isinitti himaa. Waan bu'aa qabu isinitti himaa. Argite yoo beekumsa qabaatte riippoortii irra godhi afaan isaa callisiisi. Namicha san hattuu bargaafiin gaafatani. Mallas maal jedhe Mallas Zeenaawiin hatuun hujiidha qabamuu yakkaa jedhe sirba Hacaaluu Hundeessaa hatuun namicha saniif hujii bara inni biizinasa dalagataa jira ati hattuu argitee riippoortii godhuun yakka itti murteessitee jirtaa jechuu murtii yoo hattuu kana qabuu dadhabde inni rakkoon qabu itti dalagataa jira jechuu hatuun hujiidha qabamuu yakkaa jedhe nama yuutuubii Hacaaluu Hundeessaa hate hattuu qabamnaan riippoortiidha alla qallatti saniin gara kaanitti arrabsuudhaan waan feete jechuudhaan akka jechuudhaan sani jechuudhaan oli jechuudhaan gadi jechuudhaan wanni ati fiduu dandeessu hin jiru. Dhugaa fudhadhaa jiran gaafa dhugaa dubbattaa wanni marti isinii qajeelti gaafa haqa himta wanni marti kadhat deebiti gaafa ati oromummaa jibbe jette oromummaa maa jibbitamaa wallaalummaa kee hin jibbitu wallaalaa ta'uu kee hin jibbitu yaa warra oromummaa jibbitan oromummaan jibbini wallaalaa ta'uu kee jibbi wallaalaa ta'uu kee jibbi malee oromummaan jibbin oromummaa akkamii jibbanam oromummaa jibba jedha wallaalummaa kiyya jibbee jedhi bakka wallaalummaa kiyya jibbee jira maaliif wallaalummaa kee jibbita sirba Hacaaluu nama fayyadamu riippoortii godhuu dadhabuu kiyyatti gaddee jira jedhi baa oromoo jibbitama oromoon bar nama takkaaf lamaa miti oromoo warra yuutuubiiti jedhan oromoo guutuu gaafa ati jibbitu jibbuu hedduu nama yuutuubii irra taa'ee sirba Hacaaluu hatu nama lamaa sadiif oromoo jibbanii san dhukkee itti kaafta sun hattuudha sii qalaami yaa banii aadam suni hattuudha hattuun oromoo bakka hin buutu oromoon hin hatu gurratti sin calawu oromoon hin hatu wallaalummaa keetitti aari oromummaa keetitti aari wallaalummaa keetitti aari maa barachuu dhabe indeet jedhi ufitti gaddi waan daqiiqaa takkatti gooteetiniin itti gootee yuutuubii isaa irratti riippoortii gootu an oromummaa jibbaa oromummaa jibbisiifta yoo jette wallaalaa miskiinni akkasii hin jiru dhugaa rabbii wallaalummaa qabda jechuun baradhu anarraayyuu kaasee jechuun anamma fakkeenyaaf riippoortii godhuu hin danda'u hin kijibu kaan hin kijibu isinoo warri oromummaa jibbu warri ammoo ogummaa qabna jettan warri kompiitara akkas goona jettan sirba Hacee kanarratti adda baati dubbiin namni sirba Hacaaluu Hundeessaa fayyadamee yoo akkuma sirba Teedii Afroo saniillee miiliyoona akka galchitaniif ta'e osoo riippoortii godhuudhaaf waqqaftan hojii keessa immoo girrisa akkuma dheengadda sirba Teedii Afroo guyyaa takkatti osoo riippoortii godhuudhaaf ol qottanii qaqqotta yoo miiliyoona galchitaniif illee wallaalummaa keessanii kunis eenyuun ajiifattan sirba Teedii osoo hin taane of ajiifatta wallaalummaa namicha hattuun ajiifatiidhaan dubbii isinii xumureera hatuun hujiidha qabamnaan yakka namni sirba Hacaaluu yuutuubii irra fedhate hattu fallisaa maali riippoortii godhuu yoo dadhabde ammoo
yoo riippoortii godhuu dadhabde namicha san hin komatin. Dalagatee jira inni doolaara cabbaxe, doolaara ofiin dhaye, doolaara fataa ittiin jedhe, haraqee ittiin bitate, wiiskii ittiin bitate, akkatti fataa jedhee doolaara ittiin nyaataa jira bilaashatti. Ogummaa dhabuun kana ka. Ogummaa dhabuun kana. Kana dhugaan jirtu. Hayxi jirtu kana. Oromoon wallaalummaa keenya komachuu qaba. Waan tokko yoo godhuu dandeenye godhuudha. Yoo ammoo godhuu dadhabne Oromummaa jibbaa, Oromummaa keessaa of baasaa, Oromummaa na jibbisiisitanii annama tokko warra akkana jettaniif isinitti gadda dhugaa rabbiititti. Anarra yoo yuutuubii fayyadamaa jiraadhe, yoo an fidee sirbaa Hacaaluu Hundeessaa yuutuubii irra kaadhe maaliif nama jaasoftan isin? Yuutuubii kiyya qofa riippoortii gootanii waan barbaaddan galmaan gaachuu dandeessa. Dhumate wanni si jibbisiisu hin jiru Oromummaa. Ani badii dalagee jira jechuudha. Si galee badii dalagee jira, hatee jira jechuudha. Gaafa yuutuubii sirba Hacaaluu Hundeessaa hate ani hattuudha. Egaa hanate hoo Oromummaa naaf jettee jibbuu hin qabdu ati. Riippoortiin irratti godhuu qabda yuutuubii kiyya san. Dhumate bakka birrii ittiin fayyadamne afaan qabdee jirta. Saantimii takkan arganne jechuudhaan. Hojiin sirraa eegamtu kana Oromoo. Oromummaan jibbaa Oromummaa keessaa baa ofiin hin jedhina. Waan dandeessan hunda godhaa. Kana isin hin jedha. Ammaan ammoo sirbi Hacaaluu bor gadi dhiifamaa. Oromoon hundi yuutuubii isaa baruu qabdan jalqaba. Yuutuubii Hacaaluu hin barree bara. Oromoo yuutuubii Hacaaluu osoo barate yuutuubiin Hacaaluu sabiskiraabii 28 jechuun Oromoon hin jiru jechuudha. Sirrii miti. Kanaafuu yuutuubii seeraan barachuudha qabdan. Yuutuubiin malli maali jedhu yuutuubii Hacaaluu Hundeessaa mata duree gubbarra fotoo qofaan jira malee jalatti ammoo sirbi isaa adii'oodhaan ka jiru daalachaan jira diimaan osoo hin taane dhaqiitiniin bifa saniin adda baafadhu malli maali maqoo halaaltee sirba Hacaaluutiin jedhini jalqaba sabiskiraayibiin isaa 28 ol warra ta'edha. Warri sabiskiraayibii dhoifate warri sabiskiraayibiin isaa maqaa Hacaaluutiin banatee yuutuubiin maqaa Hacaaluutiin banamee sabiskiraayibiin isaa mul'anne yuutuubii hannaati warra maqaa Hacaaluutiin daldaalu jarrisu. Deebisee ammoo sabiskiraayibiin isaanii 28 gad yoo ta'e yuutuubiin sun yuutuubii Hacaaluutii miti. Tokkoffaa kanaan adda baasuudha qabdan. yuutuubiin Hacaaluu 28 irraa oli achi olitti ilaaluudha qabdan. Deebisee ammoo bakka yuutuubiin isaa sabiskiraayibiin hin mul'anne kanam tokko sabiskiraayibii dhoifatee ittiin naggaadaa jiru suni warra duraan maqaa isaatiin naggaadaa jiru malee yuutuubiin Hacaaluu haarofni sabiskiraayibiin isaa 28 oli kana akkanatti quba isinaa qabaattanii maaliif akkanatti gadi fageessinee waan kana isinit jabeessinee isinit dubbanna beetanii. Yaada sirraa fuudhaa qoy Ahmad Culullee Walloo yoo intarneetii dhageessise isa dhumaa irratti fixachuu ka'ee rambayinii obsi. Kanaaf wanni gadi fageessee isinit dubbadhuuf sirba borgadhiifamu kana miiliyoonaan daawwachuudha qabna. Sirba Galaanaa Gaaromsaa guyyaa takkatti guyyaa lama keessatti miiliyoona takka galchitan. Hacaaluu ammoo sa'aatii 24 keessatti miiliyoona galchuudha qabdan. Oromoon hin galcha. Yuutuubii isaa baruu isinirra jira. Jalqaba wanna nama dhaamsa yuutuubii isaa kana isinit dhaamuuf dhayxanii yuutuubii isaa sirriitti laayikii godhuu qabdu. Sabiskiraayibii itti roobsuu qabdan. Warri yuutuubii qabdan hundi ka ofii qabne Arabarraallee fuutanii biyya Arabaa biyya Awurooppaa ka jirtan nama hundarraa fuudhaa sabiskiraayib godha. Amma wanni lafa jala waan kana isin himaa jirruuf yuutuubii isaa baruun dirqama. Hacaaluu jechuun Oromoodhaaf qaaliidha. Qaalii jechuun warqii jechuudha. Warqiin ammoo Oromoo biratti kabajaa qaba. Bakka kamittuyyuu jechuudha. Kanaaf Hacaaluun nuuf qaaliidha waan ta'eef nama sirba Hacaaluu hate Oromummaa jibbina Oromummaa akkas taanaa osoo hin taane falli isaa maali? Riippoortiidha. Gurra qabdee mana hidhaa qaallittii geessuu miti. Riippoortii itti kennitee yuutuubii irraa galchuudha bakka. Murtee ajaa'ibaa fudhattee jechuudha. Tanaan alatti tarkaanfii du'aa sirra fudhadhaa mana murtii si dhaabaan hin danda'amu jara. Suni qilleensumarra isin harka hafa. Ogummaadhaan agarsiise. Koomantii dubbisaa jirta Ahmad. Koomantiin dubbisuu baran. Koomantiin dubbisuu bara amma nam tokko naan rabsaa. Ani koomantii takkatti ilaallee gammaasaa jiru kana. Nam tokkocha bichaa qaama yaadan irraa fuudhinaan jedhe san argee jira. Koomantii ilaalu. Koomantii ilaallaa naasa'uun hin danda'amu. Namni nama rabsaa waan hin taane namaan jedhaa. Si aarsa bakka yoo namni si aarse ammoo yaadni kee gara nama sanii garagala waan ta'eef eessaa waan yaaddu dubbattaa jire. Kanaafan koomantii ilaalu. Koomantii karamarraaf jalaa qabee gizee barbaadee ilaalaa gizee barbaadee ilaalu. Kana. Hacaaluu Hundeessaa sirba isaa hatame irratti kana fakkaata. Amma immoo isa dhumaa irratti waa'ee
waraana Tigraay keessa booji'amee irraa isinii dubbadha. Amma jalqaba itti aansee waa'ee Hacaaluutti waa'ee ijoollee Suud Arabiyaati. Ijoollee Suud Arabiyaa yoo akka jedhamuutitti kun makiin xayyaara 8 fa'atu galchaa jira jedhanii. Maasha Allaadhaa baga rabbi isin milkeesse. Baga gammaddan isiniin jenna ummanni keenya ummanni Suud Arabiyaa keessatti argamtan. Warri galtanii biyya geettanis baga rabbi nagaan isin galchee. Baga maatii keessanii wal agartan isiniin jedha. Warra haftanis rabbiin nagaan isin haa galchu. Kanaafuuyyuu isiniin jedhaa turre. Hin dheessinaa shurxaa. Yoo shurxaan dhufee isin bira gahee harkuma kennadhaa nagaa mana hidhaa dhaqaa biyya keessanii galaa isiniin jenne. Bareeda kun olaala. Hidhamuu miti dubbiin nagaan rabbi isin haa galchu. Ammallee rabbiin nagaan gara biyya keessanii isin haa deebisu. Kuni waan gaariidha. Waan dansaadha. Itti gammanna malee ittiin gaddinu. Akkanatti isinuyyuu nagaa argattanii biyya keessanii deebuun yooyyaadha. Dhugaa rabbiitti baay'ee namatti tola. Kana caalaa wanni jechuu barbaadullee hin jiru oduu gammachiisaadha. Baay'ee nutti tolee jira. Isin achitti arginee gaddaa jirra. Ammallee ammoo namni akka isin argitan sanitti ganaa jira. Hunda isaatu inshallah rabbi nagaan gara biyyaatti haa deebisu. Waannaan tana jedhan dubbiin sun amma gara tokko garagaltee jirti. Haga galuu rabbitu beekaa. Hundi isaaniitu hin galan jennee abdii goonaa. Mootummaalleen amma karoorfatee jira. Nama 40,000 akka galchuu guyyaa har'aatu akka yaada jaanitti gara nama 1,000 meeqaattu galeedhaan. Xayyaara 8 jechuun nama 2,000 akkasitti dhiyaatu galcha jedhanii. Baay'ee gaariidha. Namni 2,000 galee jechuun duraan 200 300 galtee maal jedhanii namni 2,000 galuu dhugatti waan gaarii. Waan gaariidha. Nuti rakkoo keessan hin barbaannu jiran. Isinilleen siyaasa dalaguu hin barbaannu. Siyaasa keessallee jiru uummanni Suudii nam tokkoof lama aaree dogoggoraan fakkeenyaaf hayyuu kiyyaaf jedheellee yoo sagalee ta'e dubbiin ijoollee Suudii dubbii siyaasaati miti. Dalagataadha uummanni biyya san jiru martisi. Birrii barbaacha jireenya ofii jijjiiruu achi dhayitan. Eega rabbiin carraa godhee isin qabe ammoo galuudha biyya keessanitti galtanii maatii keessan waliin bal'innaaf rakkinallee yoo qoodamtan das nama hidha jechuudha. Amma immoo wanni akkana argamuun dhugaa rabbiititti baay'ee nu gammachiise isinii gammannee jirra jechuudha. Hundaayyuu rabbi akkanuma nu haa gammachiisu. Waan Oromoo yaadu hunda akkanuma nu haa taatu. Nu wanni barbaannu yoo ta'e faallaa wanni deemnuuf hin jiru. Rakkoon bakka nagaa deebitetti wanni nu balaa barbaannuuf hin jiru. Amma ijoolleen Suudii nagaa yoo galaa jiraatan maaliif galan jennee wanni nu mufannuuf jira. Wanni nu nama arrabsinuuf jira. Wanni nu nama diqqeessinuuf jira. Hin gammanna. Nama rakkoo keessa jiru tokko rakkoo keessa haa ba'uuf itti gammaduudha qabda malee rakkoo san keessa akka namni sun taa'u itti gammaduu hin qabdu jechuudha. Siigalee kanaaf yaa banii Adam baga rabbiin isin gammachiise. Wallahi ammallee rabbiin gammachuu zilaaqee isinii haa godhu. Namni rabbiin qabate lafan dha'u. Mootummaa kanallee rabbi garaa isinii laaffisee rakkoo keessan laalanii biyyatti isin deebisuun dansaadha. Mootummaan kun osoo akkanatti waan uummanni barbaadu godhe maal godha uummanni irraa? Oromoon kaleessallee ummata dimokiraasiitti amanu. Oromoon uumamumaan dimokiraasii jaalata. Uummanni keenya uumamumaan dimokiraasii jaalata. Balaan barbaannu nuti. Ijoollee Suudii keessattuu rabbiin hunda keessan nagaan isin haa galchuu. Nama jirutu maraa argaa. Siyaasaaf jechaa miti namni 200,000 300,000 400 hidhaa jiru. Namni siyaasaa yoo diqqaate nama 20 hin ga'u. Ka Suudii keessatti dararamaa jiru. Meelaalaa jiran. Nama 20 30 40 hin ga'u. Jaalala nama kamiituu osoo qabaate warri mana hidhaa keessatti dararamaa jiru warra siyaasaatii miti. Uummata nagaati. Dubartii, daa'imman, haawwolee. Kuni amma siyaasaaf hidhame no. Balaa nama tokkochaatti uummata san mara rakkoo hin ga'e jechuudha. Kanaaf galiinsi isin amma galaa jirtan Oromoo addunyaa mara fuulliifee jira. Uummanni Oromoo marti seeqatee jira. Keessaaf alaan gammachuu guddaan nu dhaga'ame. Gammachuu guddaan nu dhaga'ame. Maaliif wanni gaddinuuf hin jiru rabbiin baga isin milkeesse wallaahi waan namatti tolu hunda keessanuu rabbi isin haa galchuu. Keessattuu akkuma jedhame kunoo calqaba carraa dubartiidhaaf nama ijoollee daa'imman qabuu fi akkasumas warra amata dheeraa mana hidhaa ture san fa'aa carraa yoo kenname waan bareeda amma akka jedhanitti leencoon haga mana hidhaa dirasii deemee ilaaleedhanii waan bareeda waan agas ga'u dalaynaan dhugaatti gaariidha. Uummata lubbuu nama gasii baraaruun dansaa uummata keenya Yamanii keessatti nu jalaa dhume takka itti gammannee hin beeknu. Osoo uummata Yamanitti dhume san gaafa san mootummaan kun nasbee isaan waraaree hin qofa. Har'as taanaan leencoon akkuma jedhamu kana dhugumaan achi dhaqee ijoollee san daawwatee ummata kaanis akkasitti yoo kagalchaa jiraatu taate waan gaarii dalage. Osoo mootummaan kun kufee illee guyyaa takkaaf seenaan isa yaadata. Waan bareedduudha. Waan bareeddu. Wanni kun ammoo waan qallaalitti ilaalamuu miti. Ijoollee biyya san keessatti akkasitti hunda manaatti shamtee feestaala uffattee oo'i nu fixee achitti lubbuun halaakamaa baate san wallahi har'a namni haganaa biyya deebi'uun anaaf gammachuu guddaadha. Waan akkanaa bareechee osoo hojjetee mootummaan waan gaarii. Waan gaarii. Hundaayyuu rabbiin akkanumatti waan uummanni keenya barbaadu haa qajeelchuu.
ani waa'ee ijoollee Suud Arabiyaa irratti gammachuu guddaan dhagaamee hundaa rabbi nu gammachiisu isinillee rabbi nagaan isin galchuu bakka gammaddanii jalqaba kaa mootummaan kun warra rakkataa warra waggaa 3 jiru warra waggaa 2 wayiidhaa jiru osoo jara kanaa carraa kennanii jalqaba keessattuu ijoollee akkasitti shamaniitiin jechuudhaan achitti wanni jedhan sanii fi dubartoota ulfaa maatii nama qabu kanneen awwala osoo carraa kennanii fi waan namni kamuu itti gammadu malee waan itti gadduu miti dargaggeessi hamma tokko guyyaa takka irraa takkattiin siifata jechamaaf isiniin jechuu kiyya namni kamuyyuu gaarima barbaada keerima barbaada jechuu kiyya kanaaf waa'een ijoollee Suud Arabiyaa bakka gammannee hundi keessanuu gammachuu guddaadha gammachuun ammoo gammachuu dhugaa akka nu taatu taasifaa goonee abdii goonee teennaa jechuudha. waan nama gammachiisu kanuma wanni jiru kanuma jechuudha. Kabira ammoo guyyaa borii jechuudha ka guyyaan borii akkuma beekamu guyyaa muummichi ministeera Abiy Ahmed mo'achuun isaa itti labsamuudha. Injifatee jira isumatu injifate nutti fakkaata akka amma boordiin filannoo gabaasni iddoo kamirraayyuu dhufaa jirutti ka biltsiginnaan mo'attee jirti akka saleedaa maxxanetti boordiin filannoo guyyaan sagaleen itti himamu borii jechuudha. Guyyaa borii filannoo sobaa filannoo paartileen siyaasaa keessatti hirmaatiin filannoo kijibaa kan mootummaan filannoon akkana Itoophiyaa keessatti takkaa godhameen beeku jedhu kana guyyaa borii labsama. Guyyaa borii Abiyyiidhaaf aangoon tarakkabamaa mo'atee jira jedhanii guyyaa borii irraa ibsamaa jechuudha. Haa ta'uuti garuu filannoon kun akkuma isiniin jenne addunyaanis Ameerikaanis ammas ibsa baaftee turtee waa'ee filannoo kanarratti filannoon kun nam tokko amma tokko parsantii tokkollee yoo si filate filannoon kun filannoo uummata hunda hirmaachisee miti filannoo paartii hunda hammatee miti nagaa biyya saniitiif filannoo paartii hunda hammatee godhamuu qabaa filannoon godhamee namni parsantii muraasni sagalee kennuudhaaf filannoo dimokiraasaa tawaadha jedhamee yaadamuun qabu akka amma biyyattii mootummaan Itoophiyaa gabaasaa jirutti filannoon kun filannoo addaati jedheetiniin ka jedhu Antooni Bilinken wucci guddaa ministeeriin Ameerikaa ibsa akkasii baasee jechuudha. Walumaa galatti ka filannoon kun akkuma jedhame dhugaadha paartileen siyaasaa hundi nammannee Oromiyaa keessatti paartii biltsiginnaa kophaa dorgomee jechuudha. Paartileen KFO ABO akkasuma ABO Hilton tadheen gadda Abiyyiin ijaareessanis keessaa baasanii walumaa galatti ka filannoon kun gara kamittuuyyuu bu'aa waan qabu nutti hin fakkaatu. Walii galatti filannoo makijibaa Abiyyiin kophaa isaa godhe san guyyaan isaa borii sagalee meeqaan akka injifate sagalee parsantii meeqaan akka injifate Abiyyiin Ahmad jechuudha. Guyyaa borii hin ibsama jechuudha. Guyyaa borii hin ibsama. Maaliifii nuti amma filannoon kun sirriidhaaf osoo hin taane filannoo sirrii godhameef osoo hin taane yaani godhamee jira sagalee meeqa akka argate tanuma qofa mee akkami akkaataan isaa waan jedhu namni martuu dhaga'uu barbaadan natti fakkaata. Kana guyyaa boriiti guyyaa borii parsantii meeqaan akka biltsiginnaan injifate aabeen parsantii meeqa akka argate izeemaan parsantii meeqa akka argate baalaadaraas parsantii meeqa akka argate kana guyyaa borii boordiin filannoo hin ibsaa sanirraan ammoo boordiin filannoo Abiy Ahmediif jechuudha xaqlaa ministeerii Itoophiyaa ta'uudhaan filannoo bara 2013 injifatee jira ka jedhu boordiin filannoo bor kanarraa haasa'aa oolama. Kanaasumaan gurra isin haa buutu filannoon kun garuu akkuma isin argitan kana filannoo bu'aa qabuu miti nagaallee hin fidu tasgabbiillee uuma natti hin fakkaatu. Tasgabbii ka uumuu danda'u filannoo miti jedhan. Asumarratti waan isiniin jechuu barbaadu Abiy immaanuu amma namni injifatu hin jiru suma injifataami garuu filannoon kun tasgabbii uumuu hin danda'u. Nagaa biyya sanii buusuu hin danda'u. Filannoo osoo hin taane tasgabbii ka uumuu danda'u waan akka amma Suud Arabiyaa keessa jalqabee kana yoo Abiyyiin hojjate tasgabbiin uumamuu danda'a. Isinii galaa jiran amma Suud Arabiyaa keessatti uummata keenya dhumaa jiru namni biyya deebisaa jiru mootummaadha. Anaa miti. Mootummaa galchaa jiraami waan gaarii. Biyya keessallee warra jiru akkasumatti furmaata fiduu qaba. Dubbii Suud Arabiyaa furmaata argatte haa jennu. Baqattoota teenachitti daramaa turan galchaa jira haa jennu. Kana ka godhe mootummaadha. Filannoon furmaatan ta'u wanni jennuuf kanaaf furmaata ka ta'u ammoo waan akka amma Suudii jalqabee kana biyya irratti illee jalqabuudha qaba. Maal godhuudha? Paartii siyaasaa Oromoo hunda ka hidhee irra ta'aa jiru hiikee mariidhaan tasgabbiidhaan waliigaltee uumuudhaan bifa sanii yoo itti deemame biyyi sun nagaa argatti garuu yoo akkanumatti anuma qofa ka jedhee itti fufu taate dhugaa isinitti himaa filannoon hiikata kan qabu. Filannoo miti dubbiin kaleessallee Abiy Ahmad namni aangoodhaaf isa morme hin jiru. Haqa yoo walitti dubbanne jechuudha. Warroonni akka Jawaar Muhammad aangoodhaaf Abiyyi mormanii hin beekan. Oromoodhaaf morman malee. Hayyuu Oromoon ajjeesinii, Oromiyaan saaminii, Oromoon maaf du'aa, maaf ajjeefamaaf wal dhaban malee
akka amma jarri aangoo nurraa fudhachuuf deemuu jedhan sanii miti naa osoo lolli aangoo waan biraatitti dubbiin hin seenin dura yoo laaltan taate Jawaaris aangoo Itoophiyaa mootummaa Itoophiyaa ta'uu KFO'nis ABO'nis waan akkasii quban qaban garuu achi keessatti Oromoo tajaajiluu barbaadu akka ogummaa isaaniitiin saba ofii kanaa waa godhuu barbaada ABO'nis KFO'nis jechuudha wanti kun yoo sirraa biyyi sun hin sirraa yoo ammoo abiyyiin akkanumatti qophame isaa deema jedhe abadan filannoon furmaatan ta'u mee har'a dubbii Suudi Arabiyaa keessatti ta'e namni kamuu gaarii haasa'aa jira mitire namni waan badaa dubbatu jira hin jiru biyya keessatti illee osoo mootummaan waan gaarii dalage homa gaarii dubbannaa barjaran waan badaan dubbannu jechuudha bakka waan gaarii nagarretti waan gaarii dubbachuu hin dandeessu kanaafi akkuma paartiin KFO jedhe mootummaan ce'umsaa dhaabbachuudha qaba paartiin KFO's sagalee isaa argachuudha qaba ABO'nis sagalee isaa argachuudha qaba sagalee argachuu qofa osoo hin taane Oromoo tajaajiluu qaban isaanis Abiyyiin muummee ministeera yoo ta'e Itoophiyaa bulchaa jira garuu Oromiyaadhaaf paartileen kunneenis Oromiyaadhaaf waan tokko teessoo wayii argatanii paarlaamaa keessaa ummata isaanii yoo tajaajilan waan tokko bara kanaaf filannoon akka Profeesar Mararaan Guddinaa jedhu suni Abiyyi Ahmadis hin fayyada malee miidhu yooma akka amma injifate kanatti irra deebi'ellee injifate rakkoon qabu paartiin KFO'tis paartiin ABO'tis teessoo isaa waan argateen saba isaa tajaajilu haganuma bara Oromoo wanni qaleessallee irratti wanni waan biraatii miti kanaaf filannoon kun fudhataman qabu kara marattuu filannoo beekamtii qabu miti maraaftuu guyyaa borii boordiin filannoo ibsan godhaa parsantii meeqaan biltsiginnaan akka injifate kama waliin laallu ta'a mootummaan nagaa buusuu barbaannaan hin buusa tasgabbii uumuu barbaannaan hin uuma yoo uumuu hin barbaanne ammoo akkanumatti osoma taaggaluu inni illee haakira ka'eetiin yookaan biyyarraa baqata malee hafuura baafachuu hin danda'u akkanatti jechuudha nagaa yoo buuse tasgabbii yoo uume isaa wayya kanuma jedhaan mariin alatti furmaanni dhufuu hin danda'u ilaa fi ilaameen alatti bu'aan takka dhufuu hin danda'u gara kamiinuu yoo ta'e argite haga feetellee yoo wal lolte haga feetellee yoo wal ajjeefte haga feetellee lola feete keessa yoo ta'e haga feetellee qawwee feete yoo dhukaafte isa dhumaa irratti furmaata fiduunii ka dandeessu ilaa fi ilaamee qofa haga fedhe har'a Abiyyiin lolaa jiraami wayyaaneen lolaa jirtiimi waraanni adda bilisummaa Oromoo lolaa jiraami isa dhumaa irratti qawweedhaan araarri hin dhufu gaduma ta'anii hundi isaaniiti ABO'nis taa'ee wayyaaneenis teettee biltsiginnaanis teettee mari'atanii yaada wal jijjiiranii haasa'umaan araaraman malee qawweedhaan hin araaramu namni bakka feetetti lola feete keessattuyyuu isa dhumaa irratti ilaa fi ilaameedhaan ani kana barbaada ati kana barbaada Abiyyiidhaaf maxamma lola dhaabuu qabaayyuu hin ta'u waraana adda bilisummaa Oromoo irratti illee lola dhaabuu qaba ummata Tigraay irraa illee lola dhaabuu qaba marii buusuu qaba wayyaaneen maal barbaada jechuu ni qaba woboodhaan maal barbaada jechuu ni qaba gaafa kana Itoophiyaan tasgabbii argatti aangoo sirraa fudhannaa osoo hin taane ati maal barbaadda jedhee gaafachuudha qaba wayyaaneenis ummata isaa tajaajiluu barbaada waraanni adda bilisummaa Oromootis ummata isaa tajaajiluu barbaada Abiyyiin xaqlaa ministeerii biyyaati Oromoo yoo Oromoo tajaajile Tigree yoo Tigree tajaajilte badii takka illee hin qabu kanaafi marii yoo godhe qofa yoo gattaa'ee mari'ate qofa furmaanni dhufu saniin gara kaanitti abadan akkanatti furmaanni dhufu maaliif waan kana isiniin kaasee fakkeenyaaf dhugaa rabbiititti waan dubbachuu illee nama gaddisiisu waraana madeengadda booji'ame waraana 3,000 wayyaaneen boojite achi duraatii fi qaama maayii kan akkasitti miidiyaan Tigraay House maaliin gabaasaa jiru kuni sagalee jara sanii dhageeffannee jirra ani kana dhibu waraanni kuni booji'amee isa dhumaa irratti eessa dhaqa maal ta'uuf deema ani gaafa jalqabaa isinitti hime osoo waan fedhe ta'e wayyaaneen hin raftu jiran amanaa kan osoo ma fedhe ta'e wayyaaneen hin raftu osoo biltsiginnaan raftee wayyaaneen hin raftu osoo ummanni Oromoo rafee wayyaaneen hin raftu abadan hin raftu wayyaaneen amma akka mucayyoo naasoftutti waraanni amma booji'ame kuni hin rafne moo maal jedhaa jirti waraana 3,000 osoo xiyyidii takkan tokko sii itti marsanii harka kennachiisan kanarraan akkaataa itti ajjeefamu akkaataa itti namni du'u carraan